oduu ammi mootummaan Ameerikaa Tiraambii taarifa yookaan qaraxa biyya teenyarra hodhan kaayee jira. Akkuma jechuudha miseensota piriiksii hundarra jechuudha qaraxa ni keenya jee jechuudha dhaadeetti irraas kaa ture chaayinarraa eegaluudhaan biyyoota hedduurra kaayee keessattuu gaa amma Afrikaanota hedduu kaan paarsantii 40 kaan 32 kaan 35 kaan hanga 10 jechuudha biyya teenyaa fi Keeniyaa kanneen paarsantii 10 irra kaayee jira. Kanaatu diinagdee Ameerikaa guddise jechuudhaan dubbate. Hooggantoonni biyyoota addunyaa baay'een taarifni yookaan qaraxni Tiraambii dogoggoraa fi kan haqa hin qabne jechuudhaan mormaa jiran. Ammoo biyyi teenya qaraxa jechuudha Ameerikaan irra kaayee paarsantii 10 kana fudhachuu beeksiftee jirti. Qaraxa Ameerikaan biyya teenya irra kaayee kana namoonni baay'een jechuudha bagarra kaayee ayirrattuu dabalumaa irrattuu dabalin jaangariin ammoo biyyi teenya jechuudha maal addunyaaf gabaa dhiyeessitee jechuudha galii harkattii qaraxa irra kaanii jechuudhaan kana gaafatti. Namoonni siyaasaan beekne akkana isin jechuudha paartii fi Abiyyi jibbuu dandeessan paartichaa fi jechuudha paartii bulchaa jirtu fi Dooktar Abiyyi jibbuu dandeessan garuu jechuudha qaranni irra kaayee kun biyyattiidha barra. Albuuda jechuudha itiyoon Ameerikaaf dhiyeessitee biyyoota addunyaatiif dhiyeessitee jechuudha gurgurattu kanarraa jechuudha qaraxa kaayee kana jechuun kufaatii biyyattii tan akkattuu kuftee lafa jirtu tanarraa kuffisuudha malee sirna kuffisuu miti sirnaa fi Abiyyiin jechuudha gaafa gadaan isaanii dhume amma aangoo gallakkisanii deemuu dandeenyanii jechuudha isin hanganuma siyaasaa hin beekne jechuudha kan jechuudha biyya keessa jirtan kana keessatti yoo warri paaspoortii qabu hayyama qabu hayyama isin harkaa guranii isin qaqqaban nuti biyya teenya Itoophiyaatti himatanii jechuudha achitti isin galchanii biyya tana jibbitanii jechuudha namni biyya ifiin jibbu bar sirna jibbuun nama jirti dhugaadha wallaalummaa qabdan dhugaa. Warroonni immoo itiyoon jechuudha maal addunyaaf dhiyeessitee jechuudha qaraxa irra kaamtii jettan ammoo bunaa jira kiluphii maalii jira warqii jira meetii jimaa dabalatee kana hunda jechuudha gabaa dhiyeessitee jechuudha galii irraa argachaa jirti. Akka jechuudha ministeerri warqii jechuudha biyya teenya albuudaa jechuudha gabaasatti ji'a 8 dabre kana keessa jechuudha doolaara Ameerikaa biliyeena takka tuqaa 8 irraa argattee jechuudha. Isin galee maantana kan argachuu jirti albuuda biyya teenya qabaachuun beekamtuudha bar kan gabaa dhiyeessaa jirtu baay'ee mootummoonni kana gurgurachaa jira. Akkasii gabaabdumatti jechuudha qaraxa jechuudha Ameerikaan amma biyya teenya irra keessee itiyoon ammoo fudhachuu biyya teenya fudhachuu beeksiftee jirti. Biyyoonni addunyaa hooggantoonni hedduun mormaa jiran jechuudha. Kanatti aansuudhaan ministeerri barnootaa Biraanuu Naggaa Oojimaata barattoonni yuunivarsiitii baratanii jechuudha bahan eebbifamuun dura waggaa tokkoof akka tajaajila hawaasaa ogummaa saniin kannan ajaja dabarsee jira. Labsii kana hojiirra oolchuuf bara 2018 yookaan 19 hojiirra ni oolaa jechuudhaanis dubbatamee jira. Kungaa barattoota yuunivarsiitii laallattii jechuudha yoo waggaa tokkicha jechuudha eega barnoota xumuranii yuunivarsiitii irraa bahanii booda osoo eebbifamne dura waggaa tokkicha hawaasa tajaajiluudhaaf kannameef sana ogummaa saniin yoo sirriitti tajaajiluu baatan isin sirriitti hin baranne jechuudhaan gara yuunivarsiitiitti haaree deebisanii barsiisuuf waan karoorfame fakkaata. Kanammoo barattoota yuunivarsiitii laallattii jechuudha. Kanaaf barattoonni yuunivarsiitii dubbiin jajjabduudha jajjabaadhaa baradhaan dhaamsa keenya. Kanatti aansuudhaan koonferansiin hooggansa dargaggoota paan Afrikaa jiru Finfinneetti banameeti taa'amaa jira. Asirratti Taayyee Asqasillaas dargaggoonni gatii abbootiin Afrikaa bilisummaa fi walqixxummaaf kafalan ogummaa fi beekumsa irratti hundaa'e milkeessuuf irra deebi'uun haara'umsa qaban jechuudhaan dubbatee jira. Kanatti aansuudhaan manni barnoota leenjii bu'uura loltummaa guyyaa arraantanaas waraana hedduu leenjisaa ture eebbisiisaa oole. Biyyi teenya bakka isiin waraanuma leenjiftee eebbisuudha. Waraanuma leenjisaa jirti jechuudha eebbisaa jirtis. Guyyaa arraantanaas waraana hedduu leenjisaa oolte duraan jechuudha leenjisaa turte eebbisiiftee jirti eebbisiisaa oolte. Kanatti aansuudhaan Amaazoon TikTok bituudhaaf daqiiqaa dhumaa dhiyeessuun dhagayame. Haaluma kanaan kaampaaniin TikTok takka Ameerikaatti ni gurgurama yookaan Ameerikaa keessaa ni ba'a jechuudhaan eeggamaa jira. Chaayinaan dhaabbata isii TikTok yoo Ameerikaa gurgurte mootummaan Ameerikaa Tiraambii taarifa yookaan qaraxa irra kaa'e irraa ni hir'isaa jechuudhaanis dubbatamee jira. Daangaan sa'aatii Tiraambii TikTokiif kanne sanbata dhufu kana xumuramaa ja'amee jira. Kanaaf sanbata dhufu kana gaa ni eeyna TikTok waan ta'uu teessu.
kanatti aansuudhaan aartistii Suutee Bareentoo gameessi sabaa gameessi Oromoo kan loltummaaf waggaa 27 waraana bilisummaa Oromoo keessa ture amma immoo karaa nagayaa fudhateetiin dhufee Adaamaan jireechuudhaan gaafii deebii miidiyaa tokko waliin taasiseen akkasuma maqaa Suutee Bareentoo jiru kana jaalladhii gammadaan naa baase akkasuma baandii bilisummaatii fi baandii gadaa keessa Usmaayyoo Muusaatii fi eebbisaa addunyaatti wajjiniin ture jechuudhaan dubbatee jira. Amma immoo karaa nagaa fudhateetiin Adaamaa jira jechuudhaanis haasaa taasiseeti jira. Suutee Bareentoo gameessa sabaati nama akka gaariitti jaalatamaa akkasuma waggaa 27 waraana bilisummaa Oromoo keessa ture gaafatti gaafa jechuudha waraana bilisummaa Oromoo jechuudha Eertiraa irraa galee warra galee amma Adaamaa keessa jiraachuu dubbataa jechuudha. kanatti aansuudhaan lammiileen biyya teenya tan kirkira lafa biyya Maayinimaar irraa jechuudha oolan birmannaa mootummaa Itiyoo gaafatanii jiran akka jechuudha kara biyya isaanii deebisan. Kirkirri lafaa gaa biyya Taayilaandiitii fi Maayinimaar keessatti mudateen lubbuun namoota 3,000 ol yoo dabartuu namoonni baay'eenis qeerraa mancee kunis biyyarraa baqatee qabeenya hedduunis mancee jira. Kanarratti lammiileen biyya teenya achi keessa jiraattu birmannaa mootummaa Itiyoo gaafatanii jiranii jechuudha. Kanaaf mootummaan Itiyoo gaa deebisa maal kannaaf kara biyyaa ni deebisa mootummaa isaa tana calma itti jaan gaafii nama hundaati tana jala buunee kan isin gabaafnu ta'a. kanatti aansuudhaan baankiin Hawaash baankota Afrikaa 36 keessaa yeroo afuraffaaf filatamtuu ta'uudhaan badhaafamtee jirti. kanatti aansuudhaan namichi dhuunfaa dhiyeenya kana ergamaa keenya alayhi salaatu wassalaami arrabsuun sarara ce'ee ilaalchisee adeemsi seeraa eessarra ga'e eessarra jira jennee yoo ilaallu majalisoonni jechuudha biyyattii guutuun gaafas dallanuudhaan tarkaanfii eegallee akka jechuudha toonnaa yala ooluus ni goone jechuudhaan kan dubbatanii sochillee eegalan hanga jechuudha sadarkaa paarlamaa federaalattillee dhiyeessinee jirraa himannee jirra jechuudhaan dubbachuu isaanii dhageenye jira. Ammoo qaamni mootummaa jechuudha akkamitti hanga ammaan tanaa gurbaa kana seera yala oolchuu dhabe. Ammoo rakkoon biraa akka hin dhufneef qaamni seeraa mootummaa jechuudha gurbaa kana to'annaa yala oolchuudha qabaan dhaamsa keenya rakkoon biraa akka hin uumamneef. kanatti aansuudhaan humnoonni lafa masjiida magaalaa Gincii to'achuudhaaf haleellaa ustaazota irratti banuun dhagahame. Kun maaliif ta'e jirana biyya teenya keessatti jechuudha amantiin islaamaa hanganuma xiqqaattee tuffatamti. Magaalaa Gincii keessatti jechuudha lafa qabrootaatii fi iddoo masjidaa to'achuudhaaf humnoonni jechuudha haleellaa bananii ustaazotaas haleelanii jechuudhaan suuraan jechuudha ustaazota tokko kan dhoowanii fi namoota hedduu kan miidhanis nu bira geessee jirti. Kanammoo qaamnummaa mootummaa humnoonni jechuudha akkamitti osoo biyyi tun seeraan bultu waan kana raawwatti gaafedha. Kanaaf uummanni jechuudha biyyattii islaamaatii fi majlisoonni islaamaa caljachuu hin qabu sagalee taa furmaata itti kannaadha isiniin jenna. Qaamni mootummaatis waan kanarraa dhaabbachuu qaba. Humnoota kana jechuudha tarkaanfii irra fudhatee boo deebisuudha qaba jenna. Masgida seera qabu diiguu maaliif barbaachise? Biyyoota addunyaa kanatti jechuudha amantiin gariin itti jechuudha cunqurfamtu keessattuu bari amma yeroo ammaan tanaa kana keessatti amantii namaatii fi masgida amantii namatti jechuu bu'uun dogoggora dhoorkaadha. Biyya teenya keessatti akkamitti akkanatti jechuudha amantiin islaamaa tun tuffatamti. Kanammoo majlisoonni biyyattii caljachuu hin qabu jenna. kanatti aansuudhaan mucaa xiqqaa Afrikaa biyya Gaanaa kan suuqan daga keessatti osoo ba'uu jiru karaa qofla jijjiiree fiidiyoon sun jechuudha miidiyaa addunyaarra deemtee sa'aatii 24 keessatti biliyoona 10 oliin daawwatamuudhaan akkasuma maatii isarraa illee jechuudha jireenya jijjiiree mucaa kana ilaalchisuudhaan ajandaa Afrikaanota kan ammaan tana ta'ee deemaa jiru. Mucaa fakkaataa sanii fakkeessuudhaan biyya Naanjeriyaa tokko kunoo kanaa jaanii jechuudha namoonni ittiin daldaluu akkanatti dhukkubsatee jira jechuudhaan miidiyaarra oolchanii miidiyaan afaanota ingiliffaa hunda wal jala dabarsaa yeroo jechuudha ittiin galii guurratanitti lakki akkasii miti jechuudha walafaan deddeebisanii ajandaan kun jechuudha bal'atee miidiyaarra olii gad osoo fiigu jiru mucaadhaas harkanii kanaa miti jechuudha amma qabbanaawaa jira ajandaan kun. Mucaan biyya Gaanaati suni ammoo taarika ajaa'ibaa dalagee jechuudha. Haati yeroo jechuudha boochiftetti waayatteeni aayiguddoon isaa faarsuudhaan hofla gisuusan irraa bante. Eessuun isaa waraabuudhaan miidiyaarra gallaksee ajandaa miidiyaa kana hanga ammaan tanatti ittiin daawwatamu ta'ee jira. Mucaa kana ni beektan gaa suuraa isaa yoo isin himu kana. Kanatti aansuudhaan abbootiin qabeenya addunyaa biliyoonaroonni 328 yoo ta'an san keessaa 406 dubartii ta'uun gabaafamee jira. Ammoo dubartoonni biyya teenyaa dhiiroo yommuu mana khaddamaa keessaa bahee gara biliyoonarratti jijjiiramaa jechuudha.
Kanatti aansuudhaan aaktivistoota Oromoo lama Guyyoo Waariyoo Abbaa Jirmaatii fi Dammaqaa Nagaasaa gidduutti lolli guddaan banamee jira. Dammaqaa Nagaasaa intarfii gaafattee jechuudha Guyyoo Waariyoo Haacaaluu Hundeessaatii wajjin godhe dogoggoraa seera jechuudha gaazexeessummaa hin eegganne jechuudhaan dubbate Guyyoo Waariyoo hundumaa ana jechuudha gaazexeessummaa qaraayisuu fedhaa jechuudhaan wal afaan deeffatanii jiran. Kun cuunfaa oduu